Kun raadiyoo sagalee Ameerikaati. Raadiyoon sagalee Ameerikaa wixataa qabee hanga jimaataatti galgala keessaa sa'a 2:00 jalqabee hanga sa'a 3:00 meetir baandii 1925 irratti Waashingtan DC irraa kan dabarsu sagantaa afaan Oromoo amma jalqaba. Fagoof dhiyoo sagantaa keenya hordoftan dhaggeeffatoonni keenya tamooltan guyyaan har'aa fulbaana 10 bara 2019 keessummeessituun keessan har'aa Antuu Jubee Horaati. Kan oduu dubbisummaan namoo daandiitti dhaggeeffatoota keenya akka mooltan paartiileen siyaasaa Itiyoophiyaa 65 taana jedhan seera filannoof paartiilee siyaasaa dhiyeenya raggaasisame morman matoota du'arraa qabnu keessaa tokko. Abbootiin gadaa jala bultii ayyaana irreechaa torban nagayaa labsan oduu booda gabaasa bal'aa qabna. Jiraattonni Gujii humnoonni mootummaa ammas haleellaan nurraan gahaa jiru jechuun himataa jiru gara boodaa dhiyaata. Waa'een uummata Oromoo sabbaa dabareeti. Hanga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turaa jenna. Amma guutummaa oduuf gara namoottan isin dabarsa. Paartiileen siyaasaa Itiyoophiyaa keessaa 65 taana jedhan kan dhiyeenya mana maree bakka bu'ootaan raggaasisame seera filannoof paartiilee siyaasaa ukkaamsaadha jechuudhaan akka hojiirra oolle gaafatanii jiru. Tumamuu seerichaa dudduuba shiratu jira kanneen jedhan paartiileen siyaasaa kun yeroo dhiyootti sochii sagaleen keenyaa dhagamu jedhu ka jalqabuuf jiran ta'ullee dubbatu. Gabaasaa Mallaskaachuu ammaa Tujubeetu dhiyeessa. Har'a waaree dura paartiileen siyaasaa 65 ta'an ibsa barreeffamaan baasaniin mirgi filatamuuf of ijaaruu paartiilee siyaasaa qofaaf kan fayyadu miti. Mirga dimookiraasummaaf namoomaa kan lammiiwwaniiti jedhan. Mirgawwan kunis qaama tokko yookaan kabiroon kan kennamu utuu hin taane uumamaan karaa seeraan mirgawwan argamanidha jedha ibsichi. Mootummaanis jijjiiramichi akka jalqabameen akka waadaa seenetti waltajjii siyaasaa bal'isuuf itti gaafatama isaa hin baane jedha. Innumaayyuu sirna faallaa dimookiraasii ta'e deebisee jalqabuusaa seera jala dahatee mirkaneessaa jira jechuudhaan akkaan qeeqee jira. Dhiyeenya mana maree bakka bu'oota uummataan kan labsame labsiin filannoo paartiilee siyaasaa ilaalchisuun labsame mirga bu'uuraa kadhiitu jedhee akka hojiirra oolle gaafata ibsi kun. Ibsa sana bu'uura gochuudhaan labsiin sun mirga lammiiwwanii filuuf filatamuu akkasumas of ijaaruu kan ukkaamsu innaa jedhu keeyata kam kan ilaallateedha jechuun gaaffii gaazexeessota biraa dhiyaateef hoogganaan IHAPpaaf dura ta'an koree gurmuu kanaa obbo Marshaa Yoosef innaa deebisan sirna filannoo akka fakkeenyaatti tuqaniiru. Sirni sagalee caalmaa guddaaf sagalee caalmaa wal madaalu paartiilee mormituuf paartii biyya bulchu gidduutti dhimma falmisiisaa ta'ee turuusaallee tuqaniiru. Sagalee caalmaa innaa jedhamu dhaabi tokkichi qofti hundumaa yoo qabate akkaataan itti bitu waan jiraatuuf sirni sagalee filannoo wal madaaluu jiraachuu qabaa jechuudhaan paartiileen mormituu yaada dhiyeessanii falmii irratti geggeessaa kan turan gaaffii bu'uuraatii jedhan. Seerri kun jedhan obbo Marshaan paartiilee poolitikaa kana dura seeraan sosso'aa turan kan seeraan alaa godhaa jedhan. ይሄኛው ህግ ግን ህጋዊ ሆኖ የተመዘገቡ የፖለቲካ ድርጅቶችን ሁሉ ህገ ወጥ ናቸው። Seerri kun paartiilee seeraan galmaa'anii jiran hundumaa isin kan seeraan alaa waan taataniif deebisaa mallattoo deeggarsaa walitti qabaa jechuun dirqisiisa. Kanaaf filannoon dhiyaatennaa jedhamu paartiilee siyaasaa filannoof qophaa'aa jiran tapha ala hojii isaan godhu fideefii dhufe jechuudha. Kun akka seeraatti waltajjii siyaasaa bal'isuu miti kan inni agarsiisu. Kaan hojii kabiroon akka ko'oommatan gochuudhaan ofiif filannoof qophaa'uuf kan ta'edha. Shira siyaasaa ka jedhamus kan akkasiitii jedhan. Ibsi sun dhumarratti akka jedhutti seerri sun akka fooyya'uuf paartiileen sun dhaadannoo sagaleen keenya haa dhaga'amu jedhu jalatti sochii uummataa dhiyeenya jalqabuuf jiru jedha Mallaskaachuu Ammahaa Finfinneerraa. Afrikaa Bahaa fi Kibbaa keessatti maallaqni seera ala daddabarsamu dhorkuudhaaf gurmuu dhaabbate keessatti Eertiraan sadarkaa taajjabdummaatti fudhatamuu Yuunaayitid Isteetsi himattee jirti. ESAAMLG gurmuu jedhamu keessatti Eertiraan akka taajjabduutti fudhatamuun ishee gara miseensummaatti fudhatamuudhaaf tarkaanfii sadarkaa duraa akka ta'e ka dubbatamu. Kun akka Eertiraan seerawwan imaammatoota isheef qajeelfamoota ishee daran haaressituuf fooyyeffattu ka carraa kennuuf ta'uun illee dubbatamee jira.
jilli ministeera maallaqaa United States waxabajji dabre 5-6 bara 2019 jechuudha eega Eertiraa daawwatee booda waa'ee deddeebisuu maallaqa seera alaa ittisuu irratti hariiroon Eertiraa waliin jiru fooyya'uu isaatii fi Eertiraan seerawwaniif imaammatoota ishee fooyyessuudhaaf tarkaanfilee fudhatte United States simattee jirti. Kanumaan wal qabatee dhimma Afrikaatti gargaaraan ministeera dhimma alaa United States Tibor Nash Eertiraan hojii farra maallaqa seera ala deddeebisuu fi farra shororkeessummaa ilaalchisuun hojjettuuf carraaqqii baankii sadarkaa addunyaa gadhaabuudhaaf gootu irratti biyyi isaanii kan deeggarsaa ta'uusaa beeksisanii jiran. Gama biraatiin immoo Eertiraan biyyoota mirgoota gaazexeessotaa hogguruun sadarkaa duraarra jirtu ta'uu gareen mirga gaazexeessotaaf falmu CPJ'n gabaasaa haarawaa baaseen beeksisee jira. Garee mirga gaazexeessotaaf falmu CPJ'tti Daayirektara damee falmaa mirga gaazexeessotaa kan ta'an Courtney Rodich ibsa raadiyoo sagalee Ameerikaaf kennaniin akka jedhanitti Eertiraan biyya odeeffannoof boolla dukkanaa taate jechuun ni danda'ama jechuudhaan Eertiraa keessa gaazexeessaa walaba ta'e tokkollee akka hin jirre dubbatu. Mootummaan Eertiraa akka odeeffannoon walaba ta'e biyyattiin seennes ta'e biyyattii keessaa hin baane tooftaalee cunqursaa kanneen miidhaa qaamaaf karaa marsaa dijitaalii geggeessamutti kan fayyadamu ta'ullee dubbatanii jiru Roodich. Mootummaan sochii gaazexeessotaa kamiyyuu ni uggura oduu biyyattii keessaa gabaasuun kan danda'amu sabaa himaalee yookaan immoo miidiyaalee biyyoota alaa keessaa maadheffataniin qofa ta'ullee dubbatee jira gareen kun. Kan dhagaa jirtan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Manni maree mootummaa naannoo Amaaraa waggaa haaraa Itoophiyaa sababeeffachuudhaan hidhamtoonni 4,000 ol ta'an akka dhiifamaan gallakkisaman murteessee jira. Kanneen dhiifamaan akka gallakkifaman manni maree naannoo Amaaraa murteesse kana keessa hidhamtoonni dhukkubaa hin fayyineen qabaman, hidhamtoonni maatii miidhaarra geessisan wajjiin waliigalanii fi kanneen biroon kan jira ta'u Aster Misgaanaw Baahirdaar irraa gabaastee jirti. Jibbinsa lammiiwwan alaarraa ka'uudhaan haleellaan dhiheenyaa kan Afrikaa kibbaatti geggeessameef lubbuu lammiiwwan alaa galaafate biyyoota ollaa hedduu keessatti yaaddoo uumee jira. Naayijeeriyaa keessatti haleellaa haaloo bahinsaa fi manneen hojii lammiiwwan Afrikaa kibbaa biyyattii keessaa cufsiisuutti geesse. Hokkarri kun magaalaa Abuujaa keessatti hiriirtonni aariidhaan kakaan manneen daldalaa lammiiwwan Afrikaa kibbaa waajjiraalee kaampaanii koominikeeshinii Afrikaa kibbaa beekamaa kan MTN fi waahiloota isaa weeraruudhaan cufsiisanii jiru. Lammiiwwan Naayijeeriyaa haleellaa Afrikaa kibbaa keessatti lammiiwwan isaanii irratti geggeessameef deebii haaloo bahinsaa kennuun kun ka jalqabaati. Bara 2008 haleellaan lammiiwwan alaatti xiyyeeffate geggeessame Afrikaa kibbaa keessatti namoota 62 ka galaafate yoo ta'u bara 2015 keessas akkasuma ka'ee namoota 7 galaafate. Oduun ammaaf qabnu kanuma. Kan dhaggeeffataa jirtan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Abbootiin gadaa Oromoo jala bultii ayyaana Irreechaatti torbee araaraa labsan. Torbeen araaraa kun rakkoo hawaasummaaf siyaasa lammiilee jidduu jiru qulqulleeffachuun hunduu akka jaalalaan bara haaraatti cehuuf jedhamee jira. Irreechi hora Finfinnee fulbaana 24 fi Irreechi hora Harsadii fulbaana 25 akka kabajamus himamee jira. Muktaar Jamaaltu gabaase. Irreecha sirna waaqeffannaa bacaqii gannaarraa boqaa birraatitti lammiileen ittiin cehan gaafa bara haaraatitti ittiin ceenu qalbii qulqulluudhaan miira nagahaatii fi jaalalaatiin waliin cehuudhaa qabnaadhaan abbootiin gadaa ibsa baasaniitiin hin jiru. Gamtaan abbootii gadaa Oromoo ibsa giddugala aadaa Oromootti guyyaa kaleessaa kenneen akka kaasetti bara haaraa gaafa jijjiirreetiin hin jennu qalbii haaraa waliin jijjiiruu qabna jedhan. Bu'aa bahiin rakkoon walitti bu'iinsaa fi waldhabbiin mudachuudhaa malu jiruu keessatti illee dhalli namaa keessummeessu ilaaf ilaameedhaan waliin falameetiniin illee ilaalamuudhaa qabaata malee rakkoo ta'ee itti fufuu hin qabuudhaan kaasan. Walitti qabaan gamtaa abbootii gadaa Oromootii fi abbaan gadaa Tuulamaa Goobana Hoolaa lammiilee Oromoo dabalatee sabaaf sablammoota biyya Itoophiyaa hundaan baga dukkana gannaarraa gama boqaa birraatti ceetanillee jedhanii ni jiru. Sabaa fi sablammiin Itoophiyaa keessa jiraatan
akkasumas uummanni Oromoo baga bacaqii gannaarraa gara booqaa birraa baatanii isiniin jedha. Haaluma kanaa wal qabatee bacaqii gannaarraa gara booqaa birraa hoggattoo baanuun bara moofaa irra dabarree warqannee bara haaraatti seennaa. Bara haaraa kana keessa immoo akkaataa sirna gadaa Oromootitti immoo wanna hedduutu raawwatama. Gamtaan abbootii gadaa kunillee ibsa isaanii keessatti torbee araaraa labsaniitiin hin jiru. Torbeen araaraa kunillee kan labsame irreecha bara haaraatti kabajuudhaa deemnu kana qalbii haaraadhaan hunduu jaalalaa fi walitti dhufeennaan akka kabajuufi jedhan. Irreecha guddicha fulbaana 24 magaalaa Finfinneettii fi fulbaana 25 hora arsadeetti kabajamu kanarratti lammiileen hunduu miira gaariidhaa fi jaalalaan akka jiraatan dursanii gama hundaanuu walitti araaramuun barbaachisaadha ta'ullee dubbatan. Abbaa Gadaa Goobana Hoolaa. Fulbaana guyyaa 9 kaasee haga 22tti bara 2012 kan torbee araaraa jennee hoggattoo labsan sabaaf sablammiin Oromiyaa keessa jiraatu araara akka buusu. Biyyi fi biyyi Oromiyaa daangarra jiru araara akka buusu. Akkasumas immoo maatii keessa kan jiru araara akka buusu. Akkasumas immoo jaalateetis jibbeetis kan ala bahe biyya alaa kan jiraatu kan ardii Awurooppaa jiraatu kan ardii Ameerikaa jiraatu araara kanaaf waamicha keenya dhagee warratee araara kana akka itti galee warratee walii araara godhan. Maatiinis akka walii araara godhu biyyis akka walii araara godhu. Torbeen araaraa kun guyyoota 13 labsamuu isaanii kan kaasan Abbaa Gadaa Tuulamaa Goobana Hoolaa araarri kunillee qaamolee hunda kan ilaallatudha jedhan. Kan balleessi akka dhiifama gaafatu kan miidhamellee akka garaa laafeetiniin araara simatu labsii abbootii gadaatiin dabarsineetiniin jirra kan jedhan Abbaa Gadaa Goobana Hoolaa rakkoo hawaasummaa kaasee hanga siyaasaatitti biyya keessatti mul'atu haala kanaan furuun barbaachisaallee ta'uu jibbaa caala jaalala labsaniitiniin wal waamuulleen murteessaadha jedhan. Paartiin siyaasaa tokkollee kan mufatee hoora jiru kan mufatee dammaqee biyya alaa jiru fulbaana guyyaa 9 kaasee haga 22tti araara nuti gamtaan abbootii gadaa dhiyeessine kanatti fayyadamee gara araaratitti hoggattoo dhufe gadaanis paartiin biyya bulchus dhiifama godhaaf. Abbaa Gadaa Goobana Hoolaa akka jedhanitti irreechi hora Finfinnee fi hora Harsadee fulbaana 24 fi 25 kabajamu Oromoota qofa osoo hin ta'in sabaaf sablammoota lammiileen hundinuu irratti hirmaataniitiniin akka kabajanillee waamicha dhiheessaniitiin hin jiru. Irreessi jaalalaaf, irreessi nagaaf, irreessi nageenyaaf, irreessi tokkummaaf ta'uu beekee hunduu miira haala Oromoo calanqisiisuun bahee akka nu wajjin kabaju asumaanis waamicha kiyya dhiyeessa. Torbee araaraa guyyaa kaleessaa labsame kanaan wal qabatee godina Arsii Lixaa magaalaa Bishaan Gurraachaatti abbootiin gadaatii fi hoggansi magaalattii saba Oromootii fi saba Sidaamaa gidduutti magaalaa Bishaan Gurraachaatti mariin taasifameetiin jira. Gabaasa biiroon dhimmoota koominikeeshinii magaalattii baase akka agarsiisetti mariin saboota lamaan gidduutti taasifame kan caalmattiyyuu walitti dhufeenya isaanii cimsu kan rakkoo gidduu isaanii qulqulleessuudhaan akka waliin jabaatanii firummaa fi michummaan ollummaan cimeetiniin itti fufu kan taasisuudhallee jedhame. Gabaasa raadiyoo sagalee Ameerikaatiif qindaa'e Muktaar Jamaal Finfinneerraa. Sa'aatiin amma galgala keessaa 2:44 as nu biraa immoo waaree booda sa'a 1:44 ta'eera wallee kanaan sagantaa hafetti ceena.
Gaaddisee Shamsaddiin walleesseef hedduu galateeffanna. Jiraattonni godinaalee Gujii ammas humnootiin mootummaa kana gaa'eessisan jiraattota irraan balaa dhaqqabsiisaa jiru jechuun himatan. Jiraattonni yaada isaanii raadiyoo sagalee Ameerikaaf kennan dhuma ji'a hagayya darbee kanaa humni raayyaa ittisaa malkaa soddaatti nama 4 ajjeesuu isaanii kaan ammoo ammas hedduun hidhaa akka jiran dubbatan. Bulchiinsi Gujii lixaa deebii kennee jira. Galmoo Daawwit Naayiroobiirraa gabaase. Ammas Gujii lameen keessa jiraatan jiraattonni humni mootummaa yoo nageenya kabachiisu jiraattota irraan balaa geessaa jira jechuun komatu. Kanaanis lubbuun namaa darbaa akka jiru namoonni hedduunis hidhamaa jiru jedhu jiraattonni yaada isaanii VOF kennan. Torbeen dura Gujii lixaa malkaa sooddaa ganda bayyaa gundii jedhamutti namoonni 4 ajjeefamus dubbatu. Obbo Waddeessa Duubee jiraataa ganda bayyaa gundiiti. Haalli naannoo keenya keessa jiru baay'ee yaaddessaadha. Raayyaan ittisa biyyaa poolisii Oromiyaa dabalatee dhiyeenya kanaa namoota uummata hawaasa nagaa kan balatee qotatee bocatee bobbaafatu abaaboo qalladdan jechuudhaan baay'ee gundi gubbaa irratti guyyaa tokko keessatti nama 4 bakkatti ajjeesan. Namoonni ajjeefaman jedhamanis Ballee Aduulaa, Talluu Aduulaa, Jiloo Gannaalee fi Roobaa Waaqoo ta'uu himanii kanneen keessaa Ballii fi Talluun barsiisota jechuun dubbatan. Namoota ajjeefaman jedhaman kana keessaa tokko obbo Ballee Aduulaati. Obboleessa isaanii ta'uu kan dubbatan obbo Jaarraa Elamaa haala ajjechaa ture jedhame sagalee Ameerikaaf himanii jiru. Qaamni bakka inni horii fi tiffatu bakka quruppe jedhamu ganda kuroo nageellee keessatti ijjeesan. Namoota kaa'u isa waliin jiru namoota nama 4 addee tokkotti ijjeesan. Qaama mootummaa raayyaa ittisa biyyaati. Sababa ABO deeggartanii ammoo waraana adda bilisummaa Oromoo bulchitanii kennitanii fi jedhanii sababa kanaa ijjeesan. Maatii isaa ammallee baay'ee gundi keessa baqatu jiranii yoo ammallee nama isaa boo jedhanii baqatu jiranii. Obbo Jireenyaan ajjecha himameen booda haala ture yoo dubbatan humni nageenya mootummaa reeffi obboleessa isaanii yeroon akka hin awwaalamne illee dhorkanii turanii jechuun komatu. Kana malees jiraattonni godinaalee Gujii humni naga kabachiistotaa jiraattota sababa humna hidhatee naannoo sana keessa socho'uu deeggartaniittu jedhuun hidhaa jira jechuun himatu. Jiraattuun Bulee Horaa VOF namni hedduun aana isaanii keessa magaalaa Bulee Horaa keessatti amma hidhamanii akka jiran himu. Namoonni kun kan isaan to'annaa jala ooluu jalqaban ji'a 9ffaa irraan kaasaniiti. Egaa isaaniin kaasanii hanga ammaatti mana hidhaatti guuruun jiranii hanga garuu hin jiru. Nama galchanii qoratanii galchanii hin jiru. Namni achi seene tokkotti qoratamu hin jiru. Achuma galuu qofaa egaa ammaatti namni dhiifanne garuu itti guuruun jiran. Raayyaa ittisa biyyaa keessa hin jiru. Namoonni to'annaa jala oolchanii poolisii naannootii fi mana hidhaa poolisaa kan magaalaa fi baadiyyaatti jira. Amma iddoon sullee qabatuu dadhabee iddoo wayii adaraasha wayii ijaarii kan jiran bakka kanaan wanti iddoo tokkoon guurii kan jiran manni hidhaa qabatuu dadhabeeruun amma. Jiraattuun aanaa Bulee Horaa kun mana hidhaa magaalaa Bulee Horaa qofaa keessa namni 700 ol hidhaa jiraachuu dubbatanii warri kun mana murtiif akka hin naannes himanii jiru. Waa'ee namoota hidhaa jiranii yoo dubbatanis dubartoonni fi barattoonni akka keessa jiranis dubbatu. Obbo Galgaloo Waaqoo jiraataa godina Booranaati. Obboleettiin isaanii Nagallee Waaqoo ka Gujii lixaa aanaa Dugdaa Daawaa jiraatan amma hidhaa jiraachuu dubbatu. Sababii hidhaniiti dhufee deddeebi'ee gaafachuuf an jennaani natti himuu didanii na argisiisuullee didanii turanii achumatti bira turee kakkadhadheetuma birrii wayii narraa fuudhanii ishee dubbisuuf birrii 5,500 kaffaliidhaan jedhanii turanii birrii 5,500 kaffalee ishii ilaaluun na argisiisan. Qarshii kana kaffalchiisee bulchaa ganda walgahii weeddaroo gooddoo mokkonnaa jedhan. Amma isaan ergatti kun guyyaa bultii 4 duratti magaala Fincaa'aatti hidhaniiran. Gaafatii fi gaafa qarshii kana narraa fuudhanu ganda walgahii weeddaroo magaaluma gandumarratti waajjiruma gandaatti hidhanii turanii ergatti ammoo gara magaalaa teessoo aanaatti magaala Fincaa'aatti geessanii. Maatii isii waliin akkasitti dararaa jiru. Sababii isii hidhaniiti yoo hangaafattu abbaan warraa isii waraana ABO keessa jira. Kanaaf isii hiilee jedhacha bakkichaa isaanii buna warqicha abukaattoo waan jiru hunda dura mancaasanii jiru. Manallee gubaniirani. Obbo Galgaloon obboleettiin isaanii erga hidhamanii torbee 2 akka ta'e daa'imman ganna 8 waliin hidhaa akka jiranis dubbatu. Dhimma ajjechaa malkaa soddaatti ta'eera jedhame kana bulchiinsa Gujii lixaa gaafannee turre. Obbo Abarraa Bunnoo bulchaa godinichaati. Warra shiftaa ta'uu danda'an achi keessatti walitti bu'iinsi ture. Kubbeen tarakee caasaa nageenyaa wajjin galuu shiftaa tarkaanfii irratti fudhatame. Shiftaan kun eenyudha? Shanee.
Garuu akka jiraattonni nutti himanitti warrootan kana keessaa namoonni 2 namoota hojii barsiisummaa irratti bobba'an akka ta'an maatiin isaanii nutti himanii turan. Waan kana waan adda baafattan qabdu? Barsiisaa yoo ta'e mana barumsaa malee bosona keessaa meeshaa qabate maal hojjetu? Bosona keessatti aadaatti dhukaasa bananii haala kanaanidha. Tattaaffii irratti fudhatameef lakkoofsa isaanii egaa akka ta'an hin beeku san poolisii gaafachuu hin dandeessanii garuu bosona keessatti bahanii uummata qalaa turanii, uummata zarafaa turanii, uummata jeesaa turanii haala kanaan qaamni caasaan nageenyaa keenya uummata wajjin ta'ee sochii godhanii tarkaanfiin bakka bakkatti itti fudhatame. Qaayee yoo taate dubbatan wanti tokko illee walitti bu'iinsa garuu bosona hiddii nageellee quba keessa shiftaan achi galee rukutameera. Ammallee rukutamee kan jiru. Obbo Barraa waa'ee namoota seeraan godinicha keessatti hidhamanii jiru jedhamees gaafannee turre. Namni karaa nagaa qabu namni karaa hariiroo shiftaa kana wajjin kan hin qabne kan inni hin jiru garuu warra wajjin shiftaa wajjin warri bosona galee hariiroo wajjin qabu warra akka kennatu yeroodhaaf to'annoo jala oolanii kaanee heeraaf seera mootummaa olaantummaa seeraa kan kana leenjii kenninee fi fakkeenyaaf kaleessamma leenjii guyyaa 5 kenninee kaanee akka galanee jiruuf jireenyaa fi akka gaggeessanu olaantummaa seeraa akka baratanu. Heerriif seerri maal jedhaa kan jedhu kan akka beekanu kanaadha kan hojjetiisan jirru malee namni hidhamu namni hin jiru. Obbo Barraan akkasaa jedhan iyyuu malee jiraattonni ammas mootummaan maatii warra hidhannoon socho'aa jiru hidhaatti dararaa jira jedhu. Himata kana ilaalchisee bulchiinsi godinichaa maal jedhaa jechuun irra deebiin Obbo Barraa gaafadheen ture. Lakki maatii shiftaa maatii shanee jedhanii wanni uummata keenya dararaa hidhannu tokko illee jiru. Odeeffannoo akkasii wanni na dhaqqabeellee jiru kunis hin tolfamu. Eega shifteen rakkoo qabaate inni akka harka kennatuudha maatii isaaniilletti walitti qabnee kan gorsinu maatii isaaniillee hin mari'achiisna karaa aadaatiin karaa abbaa gadaatiin hin mari'achiisna karaa uummata immoo walitti deebi'ee jaarolee biyyaatiin abbootii amantaatiin akka mari'achiisanu akka mari'atanu maatii ofiisan nama shiftee ala jiru sanis akka isaan galchanu haala kanaanidha mariidhaan infuleensii uumaati kan deemnu sanaanadha. Ilmi isaa wayis namni isaa shiftee akkas jedhamee kan wanna asirratti raawwatamu tokko illee jiru. Waa'ee namoota gayyee 28 malkaa soddaatti ajjeefamanii jedhamee ilaalchisee paartii koongiresii federaalistii Oromoo gaafannee turre. Obbo Addisuu Bullaallaa gaggeessaan liigii dargaggoo KFO odeeffannoo namni ajjeefamuu dhageenye turre garuu eenyummaa isaanii akka dhaaba KFO'tti adda hin baafanne jedhanii jiraattonni godinichaa garuu seera malee hidhamaa jiraachuu himan. Godina hunda keessatti namoonni hidhamanii jiru. Godinoota Gujii lamaan keessatti amma namummaan ani beeku namni fira kiyya ta'eeyyuu ijoolleen isaanii lamaan hidhamanii jiru. Sababii hidhaa kana bilbilaan namoota alaatti walitti haasoftanii jedhanii kan hidhamanii yoo akka dalaganii namoota walitti hidhata qabanii mootummaan illee qulqulleessee asirreessuutiin rakkoon qabu. Yakka yoo dalaganii ta'e waan seeraan nama gaafachiisaa yoo dalagan ta'e itti haa gaafatamaniitii rakkoon qabu. Garuu olaantummaa seeraa kabachiisuu nama mana murtii dhiyeessuu keessatti mootummaan dirqama isaa bahuu qaba. Amma sabbaa boruu darmetti akkana namni hidhamee jira. Gooroo doolaa harkalloo irratti akkasii shaakkisoo irratti akkasii namoonni baay'een hidhamanii jiru. Kun ammoo baqatanii jiru. Namoota yakka keessa jiranu yoomillee teenaan itti gaafatamuu qabu. Olaantummaan seeraa kabajamuu qaba. Garuu lammiilee hidhanii doorsisanii biyyaa baksanii maanii godhuun kuni maal ka jedhamu kun nama kana beelessuun uummata kana beelessuun faayidaa isaa tokko illee natti mul'atu tootaalii dogoggora dalagaa jira mootummaan. Obbo Addisuun kana sirreessuufis paartiin KFO ibsa baasee mootummaa gaafatee deebii eegaa jira jechuunis dabalanii dubbatan. Bulchaan godina Gujii Lixaa Obbo Abarraan ammoo duulli warra hidhatee naannoo keessa socho'u tarkaanfii irratti fudhachuu ganna haaraattis itti fufaa jechuun dubbatu. Gabaasa Sagalee Ameerikaaf Galmoo Daawit Naayiroobii. Kan dhaggeeffataa jirtan raadiyoo Sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Waa'ee uummata Oromoo kana beektuu laata? Tiyaatirri ijoollee bukkurruu jedhamu kan afaan Oromootiin yeroo jalqabaatiif aartist Humneechaa Asaffaan barreeffamee qophaa'e tibbana Finfinnee giddugala aadaa Oromootti agarsiifameera. Namoonni tiyaatira kana daawwatan ijoollee Oromoo magaalaa keessatti aadaaf duudhaa isaanii dagatan daandiitti deebisa waan ta'eef hojiin akkasii jajjabeeffamuu qabaa jedhan. Daa'imman tiyaatiricha ilaalanis itti gammaduu dubbataniiru. Tsahaay Daamxootu gabaase. Tiyaatirri daa'immanii kan afaan Oromootiin yeroo jalqabaatiif hojjetame Bukkurruu jedhamu tibbana Finfinnee giddugala aadaa Oromootti eebbifameera. Barreessaaf qopheessaan tiyaatirichaa aartist Humneechaa Asaffaati.
Aartii guddisuuf daa'imman irratti hojjechuu fi daa'immaniif waan ta'u hojjechuu yaa'insi aartiis akka addaan hin cinne daa'immanis of beekanii akka of ta'anii guddataniif daa'immaniif xiyyeeffannoo kennanii hojjechuun barbaachisaadha jedhe humneechaan. Aartiis nan guddisa jettu daa'ima irratti hojjechuu qabda. Biyya kiyyaas nan guddisa aadaa kiyyan nan guddisa ani Oromoodha gaafa jettu Oromummaa keetis hojjechuu kan qabdu aartii daa'imatti agarsiisteeti. Ibboo daa'imatti himteeti. Oduu durii daa'imatti himteeti. Akka addaan hin cinne sarara sanaanii kan dhuftu. Aartiinis kanaani. Amma kan facaaftee boruu hammattee nyaatta miti. Kanaafuu daa'ima irratti hojjechuu jechuun waan guddaa. Tokko lafa keessee gaafa dabarte dhaloota boruutiif bu'aa guddaadha. Ani har'a nan darbamu. Boruutti fufuun qabaa. Waggaa 20 irraa ijoollee kana keessaa daayireektara tokko, ijoollee kana keessaa barreessaa tokko, ijoollee kana keessaa aktarii tokko himbaa. Ergaan tiyaatira kanaas daa'imman jaalalaaf tokkummaa barsiisuu akka isaan waliin jireenya hawaasummaa cimsatan taasisuudha jedhe barreessaa fi qopheessaan tiyaatirichaa aartist Humneechaa Taffaa. Iftuu Tinnishuu fi Daawit Makuriyaa daa'imman tiyaatira Bukkurruu daawwatan keessaati. Waan ilaalanitti akka gammadanii fi waan irraa qalbeeffatan natti himaniiru. Tiyaatira ilaaluu sirbaa gammadeeras. Kanaaf isa hojjetan immoo diraamas baay'ee itti gammadeera. Maaliif dhufte har'as? Tiyaatira Bukkurruu ilaaluu nama gammachiisu diraamaa garaagaraa. Maal fa'aa argite maal fa'aa jaallatte achirraa? Achirraa guchuu Bukkurruu. Maal baratte isaanirraa? Bu'aa bayii ogummaa gammachuu. Daa'imman Oromoo safuu aadaa, duudhaa fi seenaa akkasumas falaasama jiru Oromoo akka beekaniif maatiin dhalootaa dhalootatti barsiisaa dabarsaa asiin ga'eera. Garuu daa'imman Oromoo magaalaatti dhalatan carraa kana sababa adda addaatiin carraa kana argachuuf hin carroomne. Kanaaf tiyaatirri daa'immanii yeroo jalqabaaf afaan Oromootiin hojjetame Bukkurruun daandii baneeraa jiran obbo Haayiluu Dhaabasaa wayita tiyaatira kana ilaalanitti. Anis kunoo ilma kiyya fideen dhufe daa'immoonni itti aadaa ofii seenaa ofii hubatan bakka kana. Kun jajjabeeffamuutu irra jiraata waan salphaa miti. Ijoolleen baadiyyaa irratti amma oduu durii jira, ibboo jira. Ijoolleen bakka tikaatti wanni isaan waliin taphatanii jira. Kan akka yaa kuruphee koo kurup kan jedhan ijoollee gamaa gamoo koo jedhan yoo loon tiksan kan waliin taphatantu jira. Ijoolleen baadiyyaa kana sirriitti hin beeku. Ijoolleen naannoo magaalaa jiran kun immoo aadaan akkasii isaaniif haaraadha jechuudha. Kanaaf hundumti keenyayyuu aadaa Oromoo seenaa Oromoo kana keessatti guddisuun dirqama keenya. Bakki immoo ijoolleen waan akkanaan beekne kun dhufanii itti baran itti argatan kun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Kuni itti fufuutu irra jiraata. Har'a jalqabamee dhaabachuu iyyuu hin qabu. Maaliif ijoolleen waan amma dagatamaa jira wanni akka ibboo wanni akka mammaaksaa oduu durii ibboontee maal kan jedhan kun ijoolleen taphatan waa hedduu qaba Oromoon. Kuni bakka ijoolleen magaalaatti haala ammayyaatti qabamanii aadaa dagatanii jiran hin jiru. Kanaaf baay'ee barbaachisaa waan ta'eef hedduu jajjabeessuu qabna, hordofuus qabna, daa'ima keenyas finnee barsiisuus qabna, hordofsiisuus qabna jedha. Aartiin Oromoo rarra'ee akka hin hafneef dhaloonni dabareedhaan akka wal harkaa fuudhaa deemuufis daa'imman irratti xiyyeeffannoon hojjechuun egeree aartii Oromoof bu'uura kaa'uudhaa jedhan obbo Haayiluun. Guddina aartii Oromoo keessatti shoora guddaa qaba. Maaliifi warra amma umuriidhaan achi siqan hedduun hin jiru. Waa hedduu dabarsanii warri as ga'an hin jiru. Isaan amma umuriidhaanis aguma siqan akkasuma yeroon keessaa ba'anis hin dhufa jechuudha. Isaan qofti irratti hin hafan. Ijoolleen kun immoo har'aa kaasanii itti guddatu jechuudha. Haala isaan dabarsan sanallee ni hubatu. Gara fuulduraattis immoo aartii Oromoo daa'imman amma lafaa biqilan kanatu qabatee gara fuulduraatti itti fufa waan ta'eef isaan amma hundee qabsiisuun aartii Oromoo gara fuulduraa keessatti bakka guddaa fi cimina guddaa kenna waan gaariidha. Aartiin calaqqee aadaa safuu seenaaf waan hunda saba tokkooti kan jedhan namoonni raadiyoo sagalee Ameerikaatiif yaada kennan uummanni aartii isaa guddisuu fi dagaagsuudhaaf cina dhaabbachuu kan qophaa'e immoo daawwachuun haamilee ta'uuf hin barbaachisaadha jedhan gabaasa raadiyoo sagalee Ameerikaatiif Tsahaay Daamtoo Finfinneerra. Raadiyoon sagalee Ameerikaa wixataa hanga jimaataatti qophii afaan Oromoon dabarsa sirriitti raawwata. Qophii horiitiin walitti deebina nagaatti bulaa amma sagantaa afaan Amaaraatu itti fufa.